asoosama gabaabaa kutaa arfaffaa gowwaa badhaadhe haaluma kanaan osoo dhiphatu akka tasaa Naa'ol abbaa xiiqii irratti bilbile lakkoofsi abbaa xiiqii irratti bilbilamee abbaa xiiqitiif lakkoofsa haaraa waan ta'eef abbaan xiiqii akka Naa'ol ta'e hin barre. haa ta'u malee abbaan xiiqiis yeroo jalaa kaasan Naa'ol sagalee isaa dhaadannoo fi jechoota arrabsoo isaa wal irraa naquun doorsisoo eegale. abbaan xiiqiis akka aarii fi akka gaddaa ta'uun kadhachuu eegalan. Naa'ol garuu waa'ee mucaa isaanii bilisummaa osoo hin taane iddoo isiin jedhutti dafii koottu jechuudhaan silaas wanbadeen hunda badduudha. Akka aadaa Oromootti manguddoon nooruu jedhanii kabaja kennuuf malee salphoo hin godhan. Naa'ol garuu gara jabeessa waan ta'eef abbaa xiiqii boo'anii kadhatan illee garuu gurri isaa isaaniif banamuu hin dandeenye. Boodarraa garuu harmeen xiiqiis boo'anii kadhannaa Naa'ol akka bilisummaa itti dubbattuuf bilisummaadhaaf bilbila kenne. Naa'ol bilbila haa kennuuf malee bilisummaan sababa baay'ee miidhamteef abbaa fi haadha isheetti dubbachuu hin dandeenye. Sanarratti boo'achaafuu itti dubbachuu hin dandeenye. Haaluma kanaan osoo jiranii boodarraa Naa'ol bilbila irratti cufe. Abbaan xiiqii baay'ee yaadda'e. Naa'ol Ambootti waan waameef baay'ee sodaatan. Maaliif akka Ambootti waameefis isaaniifis gaafii guddaadha. Yoo karaa nagaan Naa'ol bira dhaqan tarii akkuma warra kaanii na ajjeesa jedhanii lubbuu isaanii sodaatan. Kanaafuu fala barbaaddachuu eegalan. Haadha manaa isaanii fi ilma isaanii xiiqii faana mari'achuun yaada tokko irratti walii galan. Boodarraa yaada tokko irratti walii galan. Innis waajjira poolisii beeksisuu poolisoota faana ta'uun Naa'ol qabsiisuudha. Akkuma walii galan abbaan xiiqii waajjira deemuun qorataa yakkaa fi poolisoota mariisisuun dhimma rakkoo isaanii itti himatan. Isaanis dhimma abbaa xiiqii fudhachuun waliin hojjechuu itti walii galan. Akkuma walii galan magaalaa Amboo humni dabalataa ergamee qorattootaa fi poolisoota magaalaa Amboo waliin ta'uun Naa'ol qabuuf hundaa xumuratan. Abbaan xiiqiis poolisoota of jala dhoksuun Naa'ol qabsiisuuf bakka Naa'ol itti argamu bilbilaan yoo bilbilanii gaafatan Naa'ol kutaan 5ffaan